Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota dhaloota eegareedha. Sagantaan teenya guyyaa har'aan tana ciida sababeeffachuudhaan dubartii ajaa'ibaa takka sagantaa bareedu hojii godhuu deemna. Dubartii Tartiilaa Yaasiin karaa waltajjii naafeera. Tartiilaa! Oh, ta'e. Hambassa. Maqaan keenya? Tartiilaa Yaasiin Alii Sulxaan Samattar. Tartiilaa Yaasiin Alii Sulxaan Samattar. Maasha Allah. Amata meeqaati? Amata meeqa? Amata 5. Amata 5. Amata meeqa dubara ta'uu feeta? Amatuma 5tti fedha. Amatuma 5 dubara ta'uu feeta. Maasha Allah. Gizee guddattee dubara taate maal godhuu feeta? Doktara ta'uu fedha. Doktara ta'uu feeta? Maasha Allah. Doktar Tartiilaa. Insha Allah gizee doktara taate ani bilaashin na wallaanta. Akkasii miti? Bilaash ittiin kee wallaaluu qaba. Dhuma narraa fudhatta. Sirraa hin fudhadhu malee. Narraa hin fudhattuumi? Bakka amma wal farramna naa farramtaatis boodana yaada jijjiirachuun hin taatu. Ganamaa fi galgala ulaatee dura dhufee tumaan asiin na diddira asiin na dhukkuba sin jechaa oola. Ulaa teenya dura dhuftee moo? Egaa jireenya maaltu kana qaaleesse Tartiila? Jiruun akka kana qaaleettu maaltu godhe? Huccuun qaalooyte namni qaaloo. Huccuunis qaaleete namninis qaalee. Namninis qaaliidha jedhamu. Sababni jiruun qaaleeteef namaa qaalee. Akkasii nyaanninis qaalee. Namaa fi huccuu. Nyaanni hin qalaawu. Hin qaalawu. Nyaanni taa immoo biddeenni duraan qarshii 2 ture amma qarshii 10 jira bara. Yaa. Daabboon ni gara 8 turte. Daabboon 8 turte. Qarshii 10 qofa. Amma zamana keessa ni gaa. Gaafa keenya sumunii ni beektaa? Amma sumunii ni beektaa? Hin beektu sumunii. Gaafa keenya turte amma. Sumunii daabboo bitachuu turre. Amma isin sumunii sana hin beektan. Hin beeknu. Hin beektan eessa beektu? Hin beekna. Maaliif hin beeknu nuti? Sumunii ni beektaa? Egaa. Niira 8, niira 6 ni beektaa? Arra dhageessu moo? Gaafa keenyaatti. Arran dhageenya malee. Arran dhageenye numaan beeka. Numa beeka. Namni gisee biyyarraa bahu deemu maal fa'aa walitti qabatee deema? Maal fudhatee deema? Shaanxaa fa'aa huccuu keessa gurratee meeshaalee isaanis gurratee akkasitti deema. Meeshaa isaa walitti qabatee. Shaanxaa isaatis fudhatee huccuu isaanii keessa gurratanii fudhatanii deeman. Bakka gisee biyyarraa baatan huccuu keessa walitti qabadha shaanxaa akkasitti deema. Akkasii mirga dubartii ni beektaa? Mirga dubartii. Naa himi mirga dubartii. Mirga dubartii moo? Maal? Harka. Harka mirgaa. Harka mirgaa. Mirgi dubartii harka mirgaati. Mirga harka mirgaa dubartii kabajamtu keessan. Dirqamni dubartii ta'u. Dirqamni dubartii. Dirqamni dubartii moo? Dirqamni dubartii dubartiin maal godhuu qabdi jette? Dubartiin moo? Dalagachuu qabdi. Dalagachuu qabdi. Sagalee ol fudhadhu naa jeen. Dubartiin? Dalagachuu qabdi. Dalagachuu qabdi. Dirqama dubartiiti dalagadha. Ciistanii wanni bakka isin dhufu hin jirtu. Dalagadha. Anaa miti ta'etti. Tartiila jaan hin jenne akkasii miti. Haa dhalaan maaliif waan diddibatan kana jaalatti? Maaliif diddibachaa oolti? Maali? Gizee boonan waan kana diddibatanii malee hin deeman. Gizee boonan diddibatan malee hin deeman. Dibataniituma deeman malee. Eenyu barsiifachuu maaliif dibatan qoy? Isaan boo isaan akka bobboonuuf fadhan. Bakka boonuu fadhan. Maasha Allah. Dhiirtii maal diban? Dhiirti mataa ofirraa cirti malee. Dhiirti mataa cirattee deemti. Waan takka quban qabdu waan hin dibattu dhiirti. Maaliif? Dhiirti mataa ofirraa cirtee sa'a isaanii uffatee akkasitti deema. Hin qaban isa dhugaa keessa. Dhalaan maaliif rifeensa dheeressi? Rifeensa maaliif dheereessite? Dhalaan moo? Dhalaan rifeensa dheerina feeti malee gabaabaan feetu. Rifeensa gabaabaan feetu. Maaliif? Maaliif? Isaan rifeensa dheerachuu fedha. Rifeensa naa dheeressaa akkas gizeen dheereffadhee deemuu fedha. Akkasii dheereffadhee babbareedee deemuu fedha. Deemaa. Ta rifeensa hin qabne akkam taate? Du'aa. Ta rifeensa hin qabne moo? Akkam taate? Ta rifeensa hin qabne hin deemtu. Hin deemtu. Manuma teessi. Manuma teessi. Anaa miti khidi. Jardi ilaahi. Anaa miti khidi. Hulbata ni nyaattaa? Hulbata. Akkamiin godha? Maal fa'aa keessa jira hulbata kana? Hulbata moo shurkuntaa ciran, timaatim ciran, san booda soogdeetti naqan. Soogdeetti naqan. San booda hulbata fuudhaniiti itti naqan. Hulbata itti naqan. San booda gizee itti naqan barbarees itti naqan. Barbarees itti naqan. Waa shan itti godhan. Qasas. Qasaa. Maajaa. Maajii. Maajii itti naqan. San booda waliin laaqu. Walumaan laaqu. Hanqa bilchaatee tak jiru. Irra cuqqaalta. Itti cuqqaalta. Gizee bilchaatee irraa buustee naqattee akkasiin nyaatta. Maalitti naqatta? Maaliin naqatta? Saanatti naqatta. Saanaa. Saanaa san keessa wanta kan jiru? Hin jiru. Hulbata hidhuu hin haadhu. Hin dheeydan daabboo nyaatta. Daabboo nyaata. Waan biraa ta'u. San boodas biddeenaan nyaata. Biddeenaan. Biddeenaan kanaan hojjechuu jira. Haa anta na dhibde. Dhalaan maaliif funyaan uratan? Gurra uratan? Maa uratan qo'isa? Dhalaan waan gurraa akka itti uffachuu fedhan. Akka itti uffatan waan gurraa. Saniif uratan. Saniif uratan. Funyaanoo? Funyaan moo funyaan uratanii itti kaayyachuuf. Maal itti kaayyatan? Waan biraa. Waan akkanatti itti kaayyata. Funyaan urtee. Urteetiin itti kaayyata. Maaliif uran qo'i? Maaliif anna dhibdee bara? Itti kaayyachuu fedhan gaa isaan uffachuu fedhan. Isaan uffachuu fedhan. Babbareeduu fedhan. Saniif uratan jechuudha. Taate. Dhalaan akka dhiiratti maaliif areeda hin baasan? Hin baasan. Maaliif hin baasan? Dhiiruma qofaatu areeda baasa malee. Dhiira qofa baasa. Garuu addunyaarra dhalaan areeda baastus ni jirti agartee? Hin jirtu. An argee hin jira. Mee kana ji'atuun dhabdu? Dhalaaleen hin jirtu malee. Akkana ji'ime? Areeda yoo baastee waan maati? Hin baasu gaana. Akkuma dhiiratti hin deema. Mataa dhiifadhee. Hin ta'u jii. Dhalaan hin baastu dhiira qofa areeda baasaa jechuudha. Itittuu maalirraa dalagan? Itittuu maalirraa dhufti? Itittuu moo? Itittuu hidhuytu. Hidhuytu. Maalirraa dhufti isiin tun? Maalirraa? Eessaa fidan jettu tun? Aannan ilmanii miti? Itittuu tana maallaqaan fidan daleessisanii. Daleessisanii. Eessa warri daleessisu kun maaliin dalaga? Itittuu maalirraa dalagan? Itittuu moo? Maal wanni isaan irraa dalagan tun? Wanni isaan. Maalirraa dalagan si fakkaata? Maal? Itittuu. Asiimu? Aannan irraa dalagan. Aannan irraa dalagan itittuu. Aannan irraa dalagan. Aannan irraa dalagamu? Aannan dura itti naqan. Dura itti naqan achi booda. Booda. Karaan nan dhiisan haa aannan itti naqan jettee fixi gaa. Aannan gizee itti naqamu. Aannan itti naqaniini san booda. San booda. San booda. Hulbatuma xiqqishoo itti. Hulbata bakka. Itti naqis namoota waliin. Hulbata xiqqishoo itti naqxe. Waa xiqqishoo makanatti. Itti naqxee san booda waliin laayixee daabboo nyaatta. Itittuun eessa jirti? Hojiis ta'e duruu nyaatte na jedha. Haadhichi. Ani itittuun eeggachuu jira. Itittuun ni dalagdi malee. Ay, na dura nyaatte haa duba. Ni dalagamti malee. Itittuu an nyaachaa hin oolu. Nyaachaa oltaami? Gisee hedduu takka. Galgala faan nyaadha malee. Galgala fa'a. Saba bareeda. Haya. Nama chokolaataa sii kennuufi nama ilillii sii kennu kan feete? Ka ilillii. Ka ilillii sii kennu. Oh. Waan ajaa'ibaati. Haya. Nama gorsa siif kennuufi nama boorsaa sii kennu. Nama boorsaa sii kennu. Nama boorsaa. Boorsaa. Boorsaadha. Waa'ee miskiinni akka kiyyaa kun. Nama gorsaa sii kennu fi eegeette. Ati boorsaa gizee qaraatii uffachuu beektu. Boorsaa ati hin qabdu. Dhiirri si uffata bara. Ni uffata sadii. Ee. Saniifuu fardiidha jee. Fardii. Waa'ee boorsaa irra cala. Gorsii maal namaa godha? Gorsii moo? Gorsi faayidaa ni qaba? Ni qaba. Ni qaba gorsiinis. Garuu boorsaatu irra qaba. Akkasi gaa boorsaa qaraatii itti leexamame meeqatti goota jee. Haya. Waan dhalaan qabdu ta dhiirtii hin qabne naa himi. Waan dhalaan qabdu. Ta dhiirtii hin qabne naa himi. Waan dhiirtii hin qabne. Maal fa'aadha? Dhiirti faan. Dhiirti faan gaa. Dhiirti maal qabdi? Dhiirti moo? Dhiirti waan qabdu moo shaanxaa fa'a? Shaanxaa qabdi dhiirti. Haya. Waan dhalaan qabdu. Dhalaan ammoo boorsaa qabdi. Boorsaa. Ta biraatu? Ta biraa moo? Dhalaan maal fa'aa qabdi? Dhalaa moo? Dhalaan waan diddibatan fa'a. Boorsaa fa'a. Boorsaa fa'a qabdi. Dhiirti garuu Matsaafa fa'a. Dhiirti matsaafa hin qabdu? Ni qabdi. Ni qabdi. Guyyaa iidaa. Guyyaa iidaa. Hanqalii dhanqam takka fa'aa guurrattaati. Guyyaa iidaa moo? Namaatu nu kana. Adeera kiyya fa'a. Meeqa fa'aa si kanan? Qarshii 100 fa'a. 100 fa'a? Oo, tujjaarte haa? Lain tujjaare. Qarshii guyyaa sana qarshii 100 nu kanan guyyaa iidaa. Ay, tujjaarte bar gaafa keenya qarshii shilingii fa'aa nu kananii bar. Isin moo? Shilingii fa'aa nu kanan. Shilingii maa isin kannanii? Shilingii nama maal namaa gooti? Shilingii waa namaa hin bittu. Waan takka namaa hin bittu. Qarshii 100tu namaa bita malee. Qarshii 100 namaa bita. Hattuu dalagaan isii maali? Hattuu. Hattuu moo waa nama jalaa hatti. Waa nama jalaa hatti. Miskiina sadaqaa kadhatu karaa deddeemu kana hedduu moo xiqqoo? Hedduu. Hedduu. Maaltu isaan akkas godhe? Isaan moo isaan maallaqa hin qabanii qarshuma 10 qofa qaban. Qarshuma 10 qofa qaban? Miskiina wallah. Haa saniifuu namni maal godhuu qaba? Saniif namni tujjaaroome maallaqa guddaa qarshii 100 fa'aa qaban. Qarshii 100 fa'aa qaban? Tujjaarri? Miskiinni hoo? Miskiinni qarshii 10 qofa. Qarshii 10 qofa. Qarshii 10 qofa qaba jechuudha. Saniifuu namni qarshii 100 qabu kun meeqa hannaaf? Tujjaara. Tujjaarri meeqa hannaaf miskiina kanaaf? Akka isaan Miskiina kadhanneef. Tujjaarri moo yoo qarshii 10 qabaatee kanaaf bakka qarshii 100 sana qarshii 100 ofirraa kennaniif. Kennaniif. Gaara takkaa horteeti? Gaara takkaa hortee maal fa'a jira? Dhaqee. Maal fa'a jira? Leenca fa'a. Leenca fa'a. Agartee? Leenca fa'a, taayigar fa'a. Op. Hay. Samoodas jawwee fa'a. Allahumma salli. Samoodas kalloona fa'a, aaroo fa'a. San fa'a jira achi. Ija teetiin agarte moo TV keessatti agarte? TV keessa ilaaleetiin achi dhaqa. Achi deeyte. Ijiranii duuba dhabdee? Hin jiran. Jiranii. Guutuu akka du'aa nu godhi mee? Du'aa nu godhi. Guutuu akka du'aa isinii godha. Du'aa nu godhi mee? Bu'ee. Bu'ee? Ati du'aa nu godhi deebisna. Mee du'aa nu Yaa Rabbi nu guddisi moo? Amiin. Yaa Rabbi rizqii nuu kadhe. Amiin. Amiin. Samuuda. Ha? Yaa Rabbi umrii guddoo nuu haa kennu. Amiin. Amiin. Samuuda. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuu dalasiisi. Amiin. Yaa Rabbi nu daleessisi. Amiin. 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 Ha? Harki goge naa fe'e. Ha. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi nu guddisi. Yaa Rabbi nu guddisi. Reefullee jenne ammallee numa jenna yaa Rabbi nu guddisi. Haa. Reefu hin jenne malee. Hin jenne isa? Yaa Rabbi reefu hin jenne haa. Ammoo San booda rizqii guddoo nuu haa kennu. Riskii guddoo nu kan. Tana fardiin. Haa. Fardiin tana. Fardiin tana. Riskii bar. Akka Riskii. Hayi maal taate? Ta biraa tokko. Ta biraa moo? Ta biraa. Yaa Rabbi maallaqa nuu kennu. Maallaqa nuu kan. Mala. Waan akkanaa tana akkana ol keetiin jira. Amiin. Amiin yaa Rabbi maallaqa nuu kan. Wallaahi. Ah. Haya. Barbaadin jirta? Du'aa as keessa jirta? Barbaadin jiru malee. Ah. Yaa Rabbi. Dafa wal jala ergina du'aa bar adda Wal jalaan eega. Ah? Adda tursiisnee goona wal jala goona. Bakka aga. Ankanuma? Ee. Rabbi lizzati. An taa'ee si eeguutti jira bara. Duuba hangasuma gaaduwaayin. Haya, ammaan tana eegaluu hin dandeesse. Tiitichi biroo deema, tiitichi maal tiitichi? Arii fi tiitichi si duraan deemni. Kamirraa eegaltame? Kamirraa eegalta? Kana eegale, kana dhugi. Haya, haya, maliki beeyta gaa. Maali khariida kun? Maali khariida kun? Eh, khariida kun maali? Maali khariida kun beekame? Ani dhume moo? Eh, kana dhuydemi? Kana. Eh, khariida kun maali? Yellow. Ha? Yellow. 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 Yellow maali? Karaa ragaa. A'a, mango dhuydee moo apple dhuydee moo strawberry dhuydee moo dhuydee moo? Mango. Meeti deebii dhuge mas. Dhuge meeti deebii. Bakka dhumuun oolu. Ni jira jira. Ni jira akka maashaallah. Maal dhuydee moo dhuydee haa? Maal dhuydee? Mango. Aya. Kalambada kana dhuge ammas. Kana. Eh. Kana. Kana dhuge. Kanuma moo? Ah, kana dhuge. Kana. Kana mango deettemi? Kana dhuge amma. Dhuge kalammaffaa. Maal halluu iddoon kun? Halluu iddoon kun maal? Strawberry. Aya. Walirratti si makka harkatte ha? Kana dhuge ammas. Kana. Eh. Dhugi. Sige? Maal khasdaffaa halluu iddoon kun? Kumoo. Kana dhuydee miti? Kun halluu iddoon kun maal? Kana dhuydee miti? Eh. Maal halluu iddoon kun? Kumoo. Kooka. Kooka. Kalau Kuni maal? Sprite dha. Ayya, kana dhuge. Kana moo? Eh. Dhugi. Haay haa maal kan mul'isu kun? Kun Maal jejja? Maal jejja? Hin beekne? Meetii deebii dhugi. Dhugi meetii deebii. Ananas. Haa. Aboo gara na buutee. Egaa ani qammasii siin jee bara. Egaa kan amma Sprite akkana kun amma zayituuna. Zayituuna. Juusa zayituunaati haa. Zayituuna zayituun akkana. Akkami duuba? Juusa isaati bara. Oh. Keessa fi. Garaa na buutee. Garaa si buute meesa? Ati kana qofa harkatte laa? Kana qofa. Ni fixaa kana keessa. Kun mi'aadha. Garaa na buutee jira. Garaa guutamee bakka haasaa dura. Tartiidha. Kanaa si hanna kitaaba kana. Aqiidaa ta'e fudhadhu ja'a. Afaan Oromootiin hiikamee mana gizee galtee dubbistaa. Afaan Oromootiin jira. Afaan Oromoo dubbisuu eegaltee bakka. Teessee dubbistaa. Sunsanii kunis badhaasa keeti. Waan keessa jiru ati nuu bani mee. Waan keessa jiru ati bani. Anaa bana. Kana fidi. Maaltu keessa jira? Kophee. Kophee maashaallah. Mee keessaa basi. Kopheen guddoodha. Guddoodha, sira guddoodha. Jijjiirraa. Daawwattoota keenya sagantaan teenya akkana fakkaatti keessumtittii teenya tana tartiilaa turtii bareedduu akka goone akka jaalattan abdii guddaan qaba. Asumaanuu gaa Eid Mubaarak isin jecha sagantaa tana Nuun Istiidiyoo fi Anaabiyaa Piroodakshinii waliin ta'uudhaan sagantaa bareedduu tana isiniif qopheessine. Nagayaam tartiilaa? Nagayaami? Alhamdulillah. Sagantaa bareedduu tana isinii qopheessine. Nuun Istiidiyoo fi Anaabiyaa Piroodakshinii guddaa galateeffachuu barbaanna. Namni Nuun Istiidiyoo barbaaddan bilbila armaan gadii kanarratti bilbila. Sagantaa keessan viidiyoo kwaalitiidhaan isiniif waraaba. Ijoollee mooyaa qabdu, ijoollee dandeettii qabdu wajjin tiima guddaa waan ta'eef sagantaa keessan bifa bareedaan isinii godha. Nu wajjin waan turtii bareedaa gootaniif guddaa galatooma isin jenna. Dikoora kanallee maamii diikoor bifa bareedaa kanaan akkana waan nuuf godheef guddaa galatoomfachuu barbaanna. Bilbila isaatiillee armaan gadiitti argattanii turtii nu wajjin gootaniif guddaa isin galatoomfanna.